Godina Gujii Lixaa aanaa dugdaa daawwatti lubbuu abbaa warraa lamaa fi beelada qaama hidhatee maqaa baa'oo shaniin socho'uun galaafatamuun himamee jira. Gochi suukkaneessan raawwateen jijjiiramni dhufee duubatti kan hin deebine ta'uu bulchiinsi godinichaa dhugoomee jira. Oduu tana Tasfaayee Waaqtolaatiin nu ergee Abdii Rabbummaa immoo akka nutti qindeessee jira. Oromoon loon isaaf ulfina guddaa qaba. Kibbi Oromiyaa Booraniif Gujiin immoo bu'uurri jiruuf jireenya dinagdeen isaanii looni. Aanaan dugdaa daawwaa godina Gujii Lixaatti waxabajjii 22 maatii waatiin nagaa jedhee erga rafee qaamni maqaa baa'oo shaniin meeshaa hidhatee socho'u abbaa warraa lamaaf loon hawaasicha akka lubbuusaatti jaalatu 20 fi re'oota 27 rasaasaan dha'ee abiddaan immoo barbadeessuun hawaasa boosisan. Mootummaan nu qaqqabuun ammoo dhaamsa jiraattota kanneeniiti. Qaami seera ala hidhatee lafa keessa socho'u qaami eenyummaa isaa amma iddoo tokko iddoodhaan maatiidhaan beekamu halkan kanaan dura yeroo 3-4 dhufee qabeenya irraa saame galgalma sana deebi'ee immoo midhaan beelonneerra isaa midhaan nyaatan seenanii midhaan isaa wajjiin nyaate midhaan isaa nyaachisaniin booda gadi baanii balbala isaan cufatan kan deebi'ee itti dha'ee cufatu banuu didatanii jennaan darbee cassee seene dudda isaa jirmaantumaa dhaqanii du'uu didatee jennaan jilbiisisanii balee keessatti addeen jilbiiffate santi xiyyitiin addee sadi mataadhaanii dudda gubbaadhaanii gudeeda lamaa walidhaanii lubbuu isaa galaafatanii. Mana kiyya kana qoola haasi jaaradhe kana guddee qabeenya haganan jenne loo 4 waliin lukkuu 21 waliin narra barbadeessite akkasuma gama buute kabunoo geedoo kiyyalle motorii wanni jala hambise motorii narraa guddee gama buute mucaa soddaa kiyya 1-5dha kasaalle mana guddee akkasuma loo 4 fixxee lukkuu qabeenya inni qabu mana keessa jiru hunda barbadeessite. Mana 9 fi milishaa kennaa mana 9 fi loon 20 fi re'ee 27 fi lukkuu 60 lubbuu nama lama walti mancaate. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenya aanaa dugdaa daawwaa obbo Petroo Diqqaa qaama seeraan ala hidhatee socho'uun lubbuun namootaas ta'e kan beelladaa yeroo adda addaa dhabamaa jiraachuu himan. Maqaa abaa'oo shaniitiin namooti hidhatanii bosonatti galanii uummata kanaa dirqisiisaa turanii jiranii yoo diqqaatte kan nuti hin beekne kan uummati eeruu kenna ala gara nama 40 oliiti ka lubbuun nama bahee jiru kun ammoo kamadaa'ee gara nama 38ti qabeenyi ammoo manca'ee jidduu kanatti manni gubate jira horiin xiyyitiin fixan jira rasaasaan jechuudha. Bulchaan godina Gujii Lixaa obbo Abarraa Buunnoo gochi suukkanneessaan raawwatame kun jijjiirama dhufe duubatti hin deebisuu jedhan. Uummati keenya nagaa barbaada. Nagaa inni barbaadu kun akka milkoomne tolchiisa. Uummati keenya duula huxuraa jalqabeera. Duula huxuraa garee keessaan ganda keessaan shaanee shiftaa qulqulleessee nageenyaaf tasgabbiin uumamee gara misoomaa kaliisaa ammas taanaan burus taanaan daqiiqaa tokkoof duubatti hin deebinu yeroo tokkoof hin dhaabbannu shiftaa kan qaamni tarkaanfii barbaachisaa ta'e itti fudhannee kaane seeraaf dhiyeessina.